Dhaggeeffattootni oduutiin jalqabaanii naannoon uummatoota kibba Itoophiyaa ifaatti arrondaa'e. Naannoo Itoophiyaatti 11ffaa ta'ee hundeeffamu kun har'a ifaatti heera mootummaa ragaasifachuun hojii jalqabe. Hundeeffama naannichaa jalqabirra kaasee hordofaa akka turee fi hojii gaggeessaan waajjira piroojeektii murtoo uummataa kan ta'an Mitiquu Badiruu afaan hojii naannoo haaraa kan dabalatee haala hundeeffama isaa akka naannootti hime. እነሆ ዛሬ አዲሱ ክልል እውን ሆኗል። Har'a naannoon haaraan kun ifatti jalqabeera. Heerri mootummaa naannichaa ragga'eera. Afyaa'ii fi ittaanaan afyaa'ii akkasumas pirezidaantiin naannichaas filatamanii sirni alaabaa naannichaa fannisuu fi aasxaa naannichaa ifa gochuu gaggeeffameera. Heera naannoo haaraa hundeeffame kana wanti adda godhu teessoon naannichaa magaala tokko ol ta'uu danda'a kan jedhu raggaasifameera. Haga ammaatti magaalonni afur teessoo naannichaa akka ta'aniif dhiyaataniiru. Wantoonni bu'uuraa akka moggaasa naannichaa, afaan hojii naannichaa, teessoo naannichaa, aangoo qoqqooddachuu, alaabaa fi aasxaan fedhii uummataa irratti hundaa'uun qorannoon gaggeeffameetu murtaa'e. Caasaalee naannichaa hunda keessatti afaan Amaaraa akka afaan hojii naannichaa ta'u murtaa'eera. Naannoo kana keessaa bakka hundaa akka waliigalan taasisuu waan danda'uuf afaan Amaaraa filatameera. Haa ta'u malee afaanonni biroo kan uummattoonni naannichaa dubbatan mana mareetiin yoo murtaa'an ammoo carraan afaan hojii dabalataa jiraachuu maluu ni jiraata. Tajaajilli mootummaa fi humni nageenyaa itti aansuun gurmaa'aa adeema. Naannoon uummatoota kibbaa godinaalee shan walitti makuun kan hundeeffame yoo ta'u, godinaalee Oomoo Lixaa, Beenchi Shakkoo, Kafaa, Dawuroo fi Shakkaa akkasumas aanaa addaa Koontaa keessatti argamu. Abbaan artist Jaallee Amantee yookiin Kabittoo maanguddoon gan 70 kan ilmi isaa miseensa Wooboo jedhamee torbaan dabree to'annoo poolisii jala baafamee humnoota nageenyaan ajjeefame jedhmaatiin isaa waan Kabittoon jedhee fi himannan wal fakkaatan kanaan dura godinaalee Horoo Guduruu Wallaggaa fi Shaawaa Lixarraatti maatii fi firoonni dhiyeessan walitti qabuun hirpha gammachuu kan qopheesse. Obbo Amanteen torban 2 dura humna nageenyaatiin qabamuun kaampii poolisii humna addaa Oromiyaa magaalaa Garba Gurraachaa keessatti hidhamanii akka turan ilmi isaanii Jaallee Amantee Kabbitoon BBCtti himeera. Kan ajjeefaman bakka manneen baay'atan daandii irratti ganama keessaa gara sa'aatii 12:30tti ta'uu dhageenye jedhe. Torban 2 dura mucaan kee wamuudhaa bosona jira jedhamee sababa mucaa isaatiin hidhamee ture torban lamaan irra. San booda achuma mana hidhaa tursiisanii gadda mana hidhaa keessaa baasanii karaa irratti ajjeesanii sa'aatii dheeraadhaaf akkas gara sa'aatii 5-6f akka reeffi hin taane dorganii nama guddaadha kan reeffa isaa xiqqaatee xiqqaate jedhanii gaafa deeman isaan sa'aatii wayiitti hidhamanii jedhame namni jaarsummaa deeme. Deemanii gaafachuu dandeenye, awwaala isaa irra gaafachuu dandeenye. Waaqan beeka, guyyaa tokko namni kana godhe kan harka isaan nama. Jaalleen sababa obboleessa isaanii kanaan hundi isaanii qaama nageenyaan akka barbaadaman himee sirna awwaalchaa irrattis akka hin hirmaanne dubbateera. Obboleessi isaanii waraana bilisummaa Oromoo kan mootummaan Itiyoophiyaa shororkeessummaan farrajetti kan makame waggaa 2 dura ta'uu himama. Taatee kuyyuutti mudate jedhame kana ilaalchisuun qulqulleeffachuudhaaf yaalii BBC'n poolisii dubbisuudhaaf taasisee hin milkoofne. Kanaan dura garuu poolisiin himannaa kana balaaleffateera. Kanaan dura Koomishiniin Mirga Namoomaa Itiyoophiyaa tarkaanfiin seera kabachiisuu Oromiyaa keessaa karaa seera hordofeen ta'uu qabaa jechuun qeeqaa tureera. Himannaa mana hidhaatii baafamanii ajjeefamanii jedhu kana duraan godina Horroo Guduruu Wallaggaa, Shawaa Lixaa fi kaanittis dhagahamaa ture. Baatii muraasa dura maanguddoon obbo Moosisaa Lammaa jedhaman magaala Finfinnee naannoo Atoobistaraa jedhamee beekamutti qabamuun hidhamanii gara Abuna Gindabaratti geeffamuun akka ajjeefaman maatiin ni himu. Himanna namoonni to'annaa seera jala jiranii baafamanii ajjeefaman jedhu kan irra deddeebiin dhaga'amu kun dhugaa miti jedhu dubbi himaan paartii badhaadhina Oromiyaa obbo Geezaachoo Gabbisaa. Gochoota suukanneessoo hidhattoonni WBO kan mootummaan abbaa shanee ittiin jedhuu fi shororkeessummaan farajee uummata irraan gahan miidiyaan qoratee gabaasuu akka qabu kan himu wangaan kunin taatee godin Shaawaa Kaabaa kuyyuutti raawwatee akka quba hin qabne dubbata. Ammayyuu taanatti dubbis. Gaafa jimaataa torbanuma darbee jechuudha, godina Shawaa Kaabaa aanaa Kuyyuu magaalaa Gabra Gurraachaatti kaampii kan poolisoota Oromiyaa jira. Achi keessatti maanguddoo gana 70 kan torban 2 achi hidhamanii turan baafamanii humna poolisiin akka ajjeefaman maatirraa dubbisnee turre. Poolisirraa yaada argachuu dadhabne, garuu himanni wal fakkaataa bakkeewwan garaa garaattis mudata. Mana hidhaatii baasanii ajjeesuu, bakka buufata poolisii yookiin immoo kaampiitii fuudhanii ajjeesuu irra deddeebiin mudata. Akka paartii biyya bulchaa jirutti maadha deebiin keessan? Kun hangam seera kabachiisuu keessatti fudhatama qaba? Qabatamaatti waan amma kaastu kana insidentii tokko kan kaaste kana quba hin qabu. Irra guddeessa iddoo dubbiin kun irraa dhufutti qaamni nageenyaa jiru ibsa gahaa irratti kennuun barbaachisaa ta'a tokko. Lammata waliigalas akka naannootti qabatamaatti kan beekamuuf fudhatamas kan qabu tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisuu. Tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisuu immoo yeroo ammaa addattiyyuu labsii yeroo hatattamaa keessatti illee ifatti kan taa'een jira. Yeroo tarkaanfii fudhachuuf deemnu ragaadhaaf haala qabatamaa lafarra jiru irratti hundoofnee irraan kan hafe calluma jedhamee akkasumaan karaa seerarraa maqeen faallaa seeraatiin wanti fudhatamu tarkaanfiin tokkoyyuu akka jiraatu mootummaan hin eeyyamu hin jirusi. Garuuti maaltu jira naannoo Oromiyaa keessa kan jedhamu irra guddeessa olaan uummata burjaajessuuf yaaluun qaamolee adda addaatiin tarkaanfachiifamu miidiyaaleettis hin dhufa. Daa'imni kichuun duutu haati bakkeetti haftu abbaan ijoollee irraa ajjeefamu ajandaa ta'an jiru. Amma kan ajandaa ta'u dhimma tokko kaasanii mana sirreessaa akkasitti akkas ta'e maali kan jedhu kana jira. Kun ololaaf kan fayyadamaa jiranidha. Dhagaa jirra waan tokko tokko aanaalee adda addaatti namni qophaa'ee yeroo ammaa akka kana hojjetaa jirullee adda baafachaa jirra. Uummanni maasaan isaa gubataa jiruuf qe'een isaa manca'aa jiru humna badiitiin tarkaanfii irratti fudhatamaa jiruun beeka. Eenyu akka irratti fudhatu haa ta'uti garuu sababoota hin jirre uumanii ajandaa gochuudhaaf isatti fayyadamuudhaaf tarkaanfiin humni shororkeessaa kanaan fudhatamaa jiru akka beektan asumaan yaadachiisuu barbaade. Kanaaf namni mana hidhaatee fuudhamee ajjeefamaa jiru hin jirudha yaadi keessan. Inni kun kallattii mootummaas hin ta'u boris ta'uu hin danda'u. Gabaafatoota namoota gaggabaaboo addunyaa isaanii dhiyeessaa jalqabaanii dhaabbanni qarqaarsa idil addunyaa Ameerikaa gabaasaalee dhaabbatichi Itoophiyaa keessa bahaa jiran jedhan kuffisuun hojii isaa Itoophiyaa keessatti akka itti fufu BBCf mirkaneesse. Jarmiyaan gargaarsa biyyattii USAID nyaata yeroo hatattamaa dabalatee qarqaarsa haalaan barbaachisaa ta'an kaab biyyattiitti dhiyeessuu itti fufnee jedhe. Mootummaan Faransaay lammiileen isaanii Itoophiyaa keessaa akka bahan gaafata. Asiin dura biyyoonni akka UK, US, Kanadaa, Raashiyaa fi kanneen biroo lammiileen isaanii akka bahan gaafate ture. Kun erga humnoonni TPLF gara Finfinneetti dhiyaachaa jirraa jedhan. Burkina Faasootti haleellaa raawwateen namoonni 19 lubbuu isaanii dhabuu himan. Isaan keessaa 9 loltoota mootummaa yoo ta'an 10 ammoo namoota nagaa jedhan. Eegi gannaa 2017 haleellaa gareen hidhatan raawwataniin namoonni kumaatamaan lakkaa'aman du'uu himan. Keenyaa fi Ruwaandaan tallaalii COVID-19 ijoolleef kennuu eegalan. Ruwaandaan ijoollee gan 12 ol tallaaluuf Keenyaan garuu ijoollee umrii 15 irraa eegalte. Mootummaan Keenyaa jedhuuf keessa namoonni tallaaliin fudhatin konkolaattota uummata dabalatee bakka hedduu irraa akka dhorkaman ibsa. Dhiyeen kana hayyoonni Oromoo walitti dhufuun Koongireesii Oromoo idil addunyaa hundeessuu ibsan. Dhaabbati ammaatti bakkoota 80 ol qabu kuniin waan egeree tilmaamuun uummanni Oromoo Itoophiyaa keessatti mul'ate kabajamee gaafiin isaanii akka deebituuf gochuuf deemaa jedhan. Dhaabbati kun maal milkeessuuf hundeeffamee jedhee pireezidantii isaanii Dr. Hussein Kaadir gaafadha. Koongireesiin kun maal milkeessuuf hundeeffamu? Kaayyoon inni hundeeffameef maali? Koongireesiin Oromoo idil addunyaadha. WOC World Oromo Congress walitti dhufeenya hayyootaati, walitti dhufeenya beektotaa fi diyaaspooraa Oromoo addunyaa irra jiruuti. Uummata Oromoo kanaaf waan isa barbaachisu qaama dantaa fi gaaffii Oromootiif qabsaa'u hundaa gargaaruuf, bira dhaabbachuuf, tumsuufi akkasumas egeree boruu Oromoo haala qulqullaa'aa ta'een define godhanii uummatattis qabsaa'otattis garsiisuudhaaf kan hundaa'edha. Hunda caalaa Oromoon tokko ta'ee gaaffii isaa bifa qindaa'aa ta'een sadarkaa addunyaattis haa ta'u biyya sana keessatti dhiyaachuu, of ta'ee mul'achuu fi of ta'ee dhaabbachuu akka danda'uuf gumaata hayyoota irraa barbaachisu kennuudhaaf kan hundaa'edha. Uummanni Oromoo gaafii isa kan gaafachuu fi waggaa hedduu fi qabsaa'aa ture. Amma koongireesii kan hundeessuun maaliif barbaachise? Akkuma ati kaafte uummanni Oromoodha yeroo dheeraadhaaf qabsaa'aa ture. Gaaffii mataa isaa qaba biyya sana keessatti. Waggaa 150 kaasuu dandeenya. Sana boodas waggoota 50 kaasuu hin dandeenya. As cehees waggoota 27 baroota dabran sadiin keessatti gaaffii gurguddaa qaba. Gaaffii siyaasaadhaa qaba, gaaffii diinagdeedhaa qaba, gaaffii abbaa biyyummaa qaba, gaaffii aadaa, gaaffii afaanii, gaaffii argitee ofiin bulchuudhaaf danda'uudha, gaaffii sabaaf sablammoota biroo wajjin wal qixa ta'ee jiraachuudha kaasaa ture jira. Kunis akkuma yaadattu sochii qeerroo fi qarree Oromootiin akkasumas uummata bal'aatiin gaaffiiwwan sun ciccimaa dhufe mootummaan waggaa 27 Dararaa hedduu geessaa ture jijjiiramee hafuurri yookiin qilleensi jijjiiramaa tokko dhufee waadaan galamee ture. Garuu ammaas gaaffiiwwan sun osoo hin deebi'in gara biraatti deemame sun uummata Oromoo biratti gonkumaa fudhatama argachuu hin dandeenye. Kanaafuu rakkoo biraa, dararaa biraa, hidhaa, ajjeechaa, gadadoo waan akkasii keessa seenee sadarkaa argitee gaaffiin uummata Oromoodhaa dagatamee kan irratti uummanni Oromoo komii fi arii guddaa qaba. Nutis akka hayyoota Oromootti uummata kana qabsoo isaa gargaaruuf bira dhaabbachuudhaaf kallattii jiru itti agarsiisuudhaaf akka hayyootaatti waan nutti mul'ate lafa kaa'uudhaaf gargaaruudhaaf kan uumamneedhaas. Biyya san keessatti Oromoon utubaa guddaadha. Utubaan faawundeeshiniin inni irra dhaabbates Oromoodha. Kanaafuu gaaffiin uummata Oromoodhaa deebi'uu qaba. Nutis kanuma gargaaruudhaaf bira dhaabbannee qabsichi itti fufee jira. Garuu ammoo firiin isaa yeroo lamaa sadii haala hin taaneen harkaa fudhatamee jira. Kun akka nutti hin deebineef Oromoon afaan tokkoon qaama tokko ta'ee gamaa gamana fiiguu dhiisee walii wajjin dhaabbatee gaaffii isaa diffaan godhatee akka deemuuf hayyoonni Oromoodhaa gargaarsa gumaacha barbaachisu kennuudhaaf.